Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Hordoftoonni Abdii Shoodhaa hundi keessanuu akkam jirtan? Nagaa fayyaadha. Anaa fi Sabriin gaadhufnee jira. Sagantaa isaanii qabatanii dhufanii akka hin jenne, har'a waan biraa harkaa isinii qabna. Waan addaa harkaa qabna. Prankii dumaashii teenya irra dalaguudhaaf as dhaabbachuu jira. Isiidha nyaachifattee taa'u jirtuuni, maarshii isii nyaachifattee jirti. Maal akka gaafannu, maal akka jechuuf teenyu waliin ka daawwannu taanaa jechuudha, waliin kalaannu taanaa. Prankii addaati jennee yaanna, prankii takka hin dalagamin nama takka irratti jechuudha. So maashii teenya obseedha, dawwallee eeguu jirra, nu obsaa, nu eegaa isiniin jenna. Hawaasni dilli kun hundi gaa dumaashumarra prankii dalaguudhaaf akkana qoqophaa'anii dhaabbachuu jiranii. Sabrii, anaa fi Sabriidha ka dalagu deemu jechuudha. Dumaashii irratti xiyyeeffannee jirra xamanjaa keenya. Abseen cameraman keenya akkuma dura irratti isiniin jee akkasi gaa'ii. Absee koon nuu qabdi. Akkuma dumaashii irratti dalaguudhaaf kun olaal cameraman Abseen achi keessa taa'ee makiinaa sirreeffachuu jira. Egaa bakki itti dalagnus asii. Abseen achi keessa taa'ee, ogeessi jaalalaa makiinaan hedduu gurraattii tasaayiba kiyyaa ta'e birooti. Achi keessa taa'eetu waraabuu deema. Namni achi keessa jiru hin mul'atu, waan fete gootu hin agartu. Akkas egaa Abseenis kunooti. Waan jettu jira. Isaa waraabuu deema kunoo. Dumaashin rifachiisaatu waan godhu deemna. Waraabuma. Akkaataa ta'e. Guys, Obseen dhufu jirti. ማ ካልሆነ አብሲ ካላመጣሽ አትመጭም። ኧረ እባክሽ አንቺ ዝም በይ እሺ፣ ሰው አይደለሽም። አሞኝ ነበር በጣም አሞኝ ነበር። ወላሂ። አሁን ሄደን እንዴት ነሽ? ደህና ነሽ? አለሽ? በጤ ማልታት ጉራችን። ደህና ነሽ? አለሽ አብሴ maal isee cufti si diimatte, daranuu diimatte bara. Maa hiraara mucaa makiinaa waa ta'e. ወይኔ መኪና ዋትኤ፣ ወይኔ መኪና ዋትኤ። Maaltu maal ta'e? Dubai meeqa maaltu si mudate? Waan akkana. Wayi nu mudate. Nu mudate moo na mudate? Na mudate. Haya. Sitti himeetiin jira. Garuu ni እስኪ እኔ beektaa. በቀላሉ ላስረዳሽ ገጠመኝ። Xiqqasho namatti himu. Obsee Ni wallahi. ulfaata boo. Ansitti dumaashiin hin qaanfatu, dumaashiin hin qaanfata. እስቲ እኔ ላላጋት። Wallahi hin qaanfatan. Ibsuu waa ta'e. Ibsuun maal ta'a? Duboo maal irra? Boora astaghfirullah, ibsuun maal ta'a? Ibsuun ayaa. Waanuma jabdu ta'uu qabdi, wallahi billahi wanni jummaadhaan akkana si ኧረ qabdi. ገና እኔ ወንድ dhagenyaati ጊዜ dhageessa akka taatu nutti taasisa. Himaa haa duba, akka taatu rabbi beekaa. Himaa haa. ልንገራት ልንገራት። Akkuma mataa diima feete deettee mucaa kun. Abboon almaa haa hin cinqii hin danda'anu. እኔ ለራሴ ግራ ገብቶኛልና ማለት ነው። ምንድን ነው ታዲያ ወደ ገደለው ስትገቢ? Beektaa. Himi haa. አኑ አመኔቲን ጅሩ። Waan ati narraa hin dhayine beekte jechuun ni nama mudata gaazexaa takka takka beektaa waan nama. አንተ ደግሞ በቃ Irratti wanni ati feete callaan hin taatu. Ammas namni waa inuma mudata haa, namaa miti haa, mistake dalaguu dandeetta. Waan fete godhuu ni dandeessa. በእናትሽ እኔም እንደዛ Namni ነበር waan ያልኩት። kanarraa baruudhaan guddaa. ሆጉ ዱራኒ ሌን አከስ Waan sirraa hin eegne yoo taate, waan san ta'e dabree miti wanni ta'e ta'e so. ነገሩ Coo takka ni beektaan ni dhufa ittee beektaa silaa isee hin isee hin. Eegu jirraan inni dura obsitti himnaa yaada jiruuni anis naman beekuu qabu, namni inni itti dhiyaatu danda'u suma እና እኔ ለራሴ ግራ ገብቶኛል። ኦብሴ ወላሂ ዋን እንጂ እስቲ ምን ቀቡ እስቲ ጠይቅ እስቲ ምን ልነግርሽ አልችልም። በእናትሽ እኔ ማመን አልቻልኩም። እኔ አሞኛል ወላሂ፣ መርፌ አለኝና ማለት ነው አሞኛል። ይዞኝ ሲመጣ አንቺ ሴት ነሽ አትቀላዳ እና ኦብሴን እንዴት እንደምታሰጁ ታውቂያለሽ አለኝ። Eenyuun? እኔ ለመጀመሪያ ጊዜ Eenyu eeg eeg, namni garaa itti godhe sun eenyu? ጠይቂ ውስጥ። Absadha. መጀመሪያ ላይ አገባታለሁ እያለኝ ነበረ። ከዚህ በፊት ማግባት እፈልጋለሁ። Maybe ሌላ ሰው ብትይ እኮ አምንሻለሁ። አብሴ moo nama ወላሂ አላውቅም። Wallahi ni nama naabsee garuu ni nama ሰሙነ naabsee ከነ nama akkasitti ni ኦብሴ ሰሙነ ከነ fuudhuun fedhaan an jee ture, viidiyoo san laaltee jirta na fakkaate. Fuudhuun fedha ምናምን naan jechuu ture እና እኔ ልታገባ ነው እንደ ቀልድ ነበረ ልታገባ ነው ምናምን ስለው የነበረ። ከዛ ዛሬ ጠርቶ ትናንትና ይሄ ሳምንት ስሚ ይሄን ሳምንት ማለት ነው ልክ አይደለም ደውልኛልና ደህና ነሽ እሺ በቃቸው ምናምን ይለኛል። አንተ ሰው ምንድን ነው የሆንከው? ወላሂ ዛሬ የማይመቸኝ ማለት ነው ወላሂ ከቤት ራሱ ማለት ነው አሁን 11 ሰዓት ካልተገኘው ይቆጡኛል እና እመጣለሁ ብዬ እሱን ለማግኘት መጣሁ ሲለኝ ምን እንዳለኝ ታውቂያለሽ? ልጅቷ አግባኝ Jechuun abseenii mucatti takka gara godhee akkasi. ቀላል እኮ ነው። Anis akkasiin jedhee. Ani laal harka takka wallahi billahi niin kakadha absee waan akkasiin godhu. ስሚ እስካሁን ድረስ አላምንም። Haya akkamiin barsiin beeka absee sila nama biroofaa jette yaa nin beeka. Garuu nama akkasiitiin si beeka bar waan irratti ol beenullee ni beektaatiyyuu nama akkam akka taate sirriitti si beeka. ወይኔ Waan akkasii sana ni goota. Anu hangam baree kanatti absee jechuun akkana ni godha jeen eine እና ጊዜ ነቲ ማንጋ ማን ተናና መኒ ገሩ መጨረሻ ላይ በሱ ቦታ ሆኜ ሳስብ እና akkam ልጅቷ እኮ አግባኝ እያለች ነው ነፉዲ ጆርጅርቲ እሱ ደግሞ አሁን ቤተሰቦቼ ይገሉኛል ቤተሰቦቼ ይገሉኛልና አግባኝ እያለች ነው። እሱ ደግሞ ያሰቡ ደግሞ ሌላ ከሃይማኖት ውጭ ዋና አመንትራ ነው ባሱ ተካያዱ ጭራ akkam ልጁን ታስወርዶ እያለ ነው። እሺ absee akkamii waan akkasii yaadde rabbii keessa dandeete akkam goonamaan jechuu ati waan hojjetu dura waan kana ni goota jedhee amalee fudhachuudhaafi hanga waan sana hanga ilmoo sun gabbuutee maramaranii wanni jedhanitti inaman waan hojjetu dura takka inaman maal ennaan absee sirriitti hin beekaani. እኔም ሲለኝ ስስቅ ነበረ ለስንት ደቂቃ hin beeku waan san ni goota jedhee yaadu. Okay ta'ee wanni hoyyoo ta'e ደግሞ Nikaa hidhattee jaartii godhattee taa'uudha malee lubbuu takka baasuun waan akkana salphaas fakkaatti. Anis hangareefu akkas jechuun ture. Har'a fuudhuuf yoo fuudhuuf maa wajjin ciiste dura si kadhatteeti jaalattee wajjin ciiste mi? Moo si dogongorsiiste? Okay mistake illee uumame wanni fedhu uumamte jireenya intala dukkaneessitee ammas deebitee ofirraa baasee. maal jechuudha mee? Isin na fuudhettee na kana godhadhettee. Innaa godhadhu faamilii najjiisaa jiru jirti mucayyoo. Bar isiin. Obsi wallaahi. Akkamiin atiin deemti ilmoo ofirraa baasa. Akkam waan itti gaafatamte hin beekte lubbuu ilmoo sana baasuudha. Amma baroonni si amni kumaa si bakka ittirraa baasan taa'uu beekte. Bakka ittirraa baasan subhaanallah yoo akkana laaltaan namni ilmoo ofirraa baasu ofiifiyyuu nama barbaadatu. Yoo hin feene fidi mucattii na bira haaduun qofa hidhadhiiti ana bira teessuti hanga isiin dhaltuuti. አንድ ጊዜ አለ Ofeete fuudhiin ayyee na bira teesseeti ilmoo sana haa dhaltuuti nattu fudhata ilmoo sana guddifata. Obsi dhaggeeffadhu wayii Akkamiin ati lubbuu nama takka koo wajjin baasne itti kabajaa naa qabdu tanuma. Obsi dhaggeeffadhu. Akkamiin koo wajjin baasne ilmoo sana jettee na yaamte. Ani simi anillee hogguun dura dhaqu. Ati dhiisni akkamiin nama akkana hojii deemta. Miti hanga duraan takka takka itti wajji deemte ግን አሁን እኮ እኔን ያመጣኝ እኮ አንበር አንጋ አማ ከነፊ ደበሪ አንቺን እንዳናግርሽ ነበር ያመጣኝ። አንቺ እኮ ሴት ነሽ እኮ አውቃለሁ ሴትነቴን አውቄ አይደለም ቢሆን እንዴት እንደዚህ አይነት ነገር ሰፖርት ታደርጊያለሽ? እሱንም እያየሽ አይደለ? ይሄ ሰሞን ልክ አይደለም ወላሂ ቢላሂ በጣም ስትረስ ውስጥ ገብቷል። ይሁን አንቺ እኮ ሴት ነሽ። ከሴት እኮ ነው የወጣሽው። እንዴት አንቺ በሴት ላይ እንደዚህ አይነት ነገር ሴት ነኝ ግን እሷም የሆነ በቃ አይደለ ከሱ ጋር ፈልጋ ነው አይደለ ያደረገችው። እና ታዲያ እንዴት ለማግባት ሀሳብ የሌለው ልጅ እንደገባ ለምንድን ነው የምታስገድደው? እሷ ለማግባት ሀሳብ የሌለው ልጅ ኧረ ሰብሪ ትቆ ቃንፈዱ ኢጀባስተነ ታሰው ጅርተኒ ቤታ ወይኔ ኦሲ እስቲ የሱ ቦታ ሆነሽ አስቢ እስቲ ትዳር ቀላል ነው። አንቺ አሁን ለምሳሌ ኖ አይደለም ልንገርሽ፣ ሴት ነሽ ወንድ አይደለሽም። ነገ ምን እንደሚገጥምሽ አታቂም። ijoollee tanteerra waan inni gahu hin beeku. Ati akkamiin waan akkana hanisa sappoorti goote wajjin deemta. Osoo yaadan qabu barumsi. No osoo inni fuudhu fedhee yoo atitu bar jala deemte ta goba goba jirta. Itti himeetiin jira garuu fuudhuuf yaadan qabu. Micoon ammatti yoo nama faamilii najjiisanii jechuu jirti. Faamilii najjiisanii jechuu. Ni fuuta wallahi billahi yoo dhugaan goote wanni kun jiraatte taate ni fuuta mucattii. Obsitee baadhaa. Ni immoo ofirraa baasan anis hin godhu garuu akka ati hin goonellee si dhorka. Wallahi billahi nol baay'ee miidiyaa irra siima. Atummaa mee dhiira ta'eeti ati immoo sanarraa baasisi. Intalsan naa fidayyee naa fidee ትመጣለች። አሁን ሐኪም ቤት እንሄዳለን የተባለ ነው። ነብራ teessuti fidi. Obsee barra ammaan tana isin faamiliinis manaa na baasanii እና ወላሂ ቢላሂ 2 ሳምንት ነው ያለችው። Ansiintuma wallahi billahi afaan walii qabadhu baalagee. Hish. Akkamiin dubra taatee dubrarra waan akkana yaadda? Ani yoo si yaad bar nama akkana natti fakkaattu. ኦብሴን እኮ ያመጣኝ እንድትሰርብኝ አይደለም። እና ታዲያ ክብር ይኑርሽ አንቺ ሴት ነሽ እኮ። Atiin dubraa bara kamiin dubrarratti waan akkanaa yaadda? Keeni na fide bari dumaashi asra deenati dhalaadhaa akka beektu takkatti amansiisiini. An bara siiniti kan aarsuu jirti siin aarsuu jira. Dumaasha amansiisiini isiitu beekaa bikka irraa baasan jaanii micoo irraa baasnaa jeen na fide. Kana dura nama irraa baasee beekta. እረፊ መጀመሪያ። ልክልኝ ነው። ኧረ ልክልኝ፣ ኧረ ልክልኝ ነው። በእናትሽ አታልቅሽ። Dumaashi wallahi pole pole wallahi dumaashi. ወላሂ ይው ይው ይው። Aarsuudhaaf hedduun iyyannee garuu immoo wallahi hangana እንትን አየtti wallahi. እሺ ኧረ እኔ እንዴት እንደዛ አደርጋለሁ? አለከኝ ታገስቱዳ። Dumaashi pole wallahi sorry sorry dumaashi. አንዴ እንዴት እንደዛ አደርጋለሁ? ከቤት ነክስ ጎዳዋል። Makiinaa keenya irratti xiyyaarri Wallahi horiin alaachaa. Makiinaa tana haadhannee as finnee as dhaabnee. Pole wallahi dumaashi sorry sorry wallahi. ወላሂ akkan yaadu. Ibsuun hundi waare jeetiin wallahi dumaashi ibsuun dabalee dubbisee inni illee quba qaba. ወላሂ Nama hedduu harka keessaa qaba. Meetiin jira dabaleetti. An bara kasee miti takkaffaa akka atiin goone ni beeku. Kenne wanni kun ta'ee isiin aarsuu jirti wallahi dhahuudhaaf. Tumaatoo miree. Ni dhiifnee nitti qeente malee dumaashi kan akka qororfanii ni beektaa? Ifraarratti illee daranii jira. Dumaashiitu bakka itti irraa baasan ifraarallee raaguma kanan dalagee ganaa gadi dhiisne jechuudha. Sirratti waan hin karoorfadheef. Dumaashiitu bakka itti irraa baasan beeka. Si'iniin jeen isiin sodaattee isin jettu silaa dubbiin nama aarsitan jechuudha badduu. ወይኔ መጨረሻ ላይ ሲልሽ የምትበይ ነበር የመሰለኝ። ዋነኛ ጥለፉ። Hangaa dumaashii obsuu dadhabee. No, wallahi hedduun of qabuu jira. Si dhahuudhaaf wallahi ni dhaha. Dumaashii bochee. Maashii boojisee. Walaa waan akkanaan godhu waliin jettee illee yaadu. Ni beeka bara akkaatiin goone ni beeka nama akkas bar nama kan ni beektaa miti nama akkam akka taate waan beekuufi waan kan ni godhe jedhee yaadu. Garuu isiin akkasii godhan dubra taatee boru waan sirra ga'u. Garuu nuti sakkee jira. Akkamitti ነገር Anaaftuu dadhabee rakkoo. እኔ ግን ላቆይባት እንድትመጣኝ ነበር ራሱ ነበር akkana hangana dhoytu si eegu ture። Wallahi na dhukkuba ammas gurraa sii galee. አሞኛል ለምን Illee dhukkubuu ture dubbatti jira. Akkas bakka sanaaf wallahi ofirraa si qabe malee sila si Maal jette amma warras daawwatu dumaashi. Abbaan manaa kan kee immoo Maal daawwatu? Ni yoo mas Inni garaamu jira. Fayyaa amma argamu. Garaamaanii hafee. Dhagee dumaashinni aarti waan hin piraanki kana waan hin godhe. Akkuma qabu. Kaameraa. Mul'achuu jira bar wallahi billahi. Yaa dumaashinni aarti moo ibsu hin aartu piraanki akkanaa irratti godhuu karoora qaba. Efra irratti illee dalagee kun jira. Hanga Isaan ogummaatti gadi dhiisu jeetini taa'u jiraani beekte ibsuun rakkoon qabu dumaashiidhaan maal rakkoo qabaa naan jee. So maal Wallahi jedhe. Wallahi. Quba qaba. Wallahi isa kan inni Annoo isin akka. አሳዘሽ ሆዴን በላሽ እንጂ ላስለቅስሽ ነበር። ወላሂ ላስለቅስሽ ነበር። ሰዎቹ ስቅኝ Anu garaa na nyaata hin dandeenye gaa Waan isin jedhu. Dumaashii serious taatee serious akka waan akkana gootee guutu naan jettee hin dubbatin ati inumaan dubbatin. Akkamiin kolfinaati ni kofalta. Ooblee bara ogulama ooblee. Wallah. Akkanatti hin Serious ta'utti hin jira dumaashii barutti hin jira piraantii. ግን ይቅርታሽን እሲ እንደዚህ አላደረግም ሲል Hin gootu waan akkana. Anumaatu isillee fidee yaada kana keessa itti daate xiqqaa shaqaa bareedu miidhagsuudhaaf ni jira. Ittu yaada. Miidhagina piraankii kanatti uumuudhaaf. So akkasii dumaashii galatoomi jummaadhaan gubbarraa laafatee si fidee mana hin dhuftaadhaan jettee wanni mana si fidinii asumatti piraankii fidee kana keessatti ifa kana keessatti si waraabuudhaaf abseellee amma Makiinaa tana. Makiinaa sana keessatti makiinaa tanallee ibroo farraa fudhanne asirraa Kan shakkii sanuu bar makiinaa biroo. Yoo xiyyataa Makiinaa gurraattidha. Shakkii garuu maal innaan piraankii dagannee iyyuu bar diraamaa. Ee wallahi. Ee wallahi. Dagatamee jira sii galee nu yaadachiisu Ifaa garuu maashii. Siif ibsullee garuu ni argata. Ibrahim waan ta'e beektaa? Anaatu beekaa bakka itti ilaalaa ilmoo bakka baasee. Isiidhaa gaa piraankiin akkanatti ifaan turre xiqqashoo makiinaa guddoo taasisuu keessaa waraabne. Obboleessi na bira jira kan guyyaa. Viidiyoo kanaa haytan malee akkamitti waan akkanaan yaadatanii ummaan diyyoo laalte waan naan jetti. Jettee hedduu wanni turte hedduu aartee turte. Viidiyoon gad akka sanillee gadi Garuu hin amanu. Ani ilmoo sun Akka dhalattee. ilmoon dhalattee gabbuutee marammaruutti namanu. Wallahi ni guddisa. Wallahi ni guddisa. Imagine ilma si guddisettee yoo gartee xiqqaanallee taate. Wallahi nama keessa. Karoorallee qabu waan akkasii illeedha. Astaghfirullah, astaghfirullah. Waan akkasii rabbi nurraa qabu. Umarra waan jettu ni jira warra abdiishooti. 500,000 guuttanii jirtanii kun biraa. Thank you. Asumaanuu dalagdan. Dalagdan. በጣም ደንግጠሻል። Ollachuu jira bara ani wallahi hin jiru. Bakka sabriin dalaydee jirti piraank irratti toppii taatee jirti. Ganaa piraankiiwwan hin dalagu fedhe sabrii hojii malee deemu. Garuu Amala akka tasaa Inumaa barnaa kustareetti nagare kustareetti si jechi jirti bakka akkana ani danda'u bakka sii koflaa. Qomaa dhibee qomaa hin danda'u bakka. Fudhatanii jiranii ijoollee keessatti mirqaanuu jiranii so awoo deemaa bakka galatooma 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 nu tasaakee jira galatooma akkasii warri abdeeshoodhaa hundi keessanuu hedduu gaa waan daawwattaniif viidiyoon kun ajabi laayikitti heddummeessaan isin jaa sabrii waan jettoo jiraate namarratti ati garuu nama wallahi fata serious taatee nama serious taatee nama An miskiina nan jaalala akkana fakkaattee bakka dalaguu. Ni danda'ama jette. Piraankiin naan jette. Tokko naan jette. Wallah akkas naan jette. So ani akkas inni okkumee hojjaasanii idan isa sabri dhuga ta'ee hoggat maashii goonaa jette. Akkasii yaamee fidee isii haradhee manarraa fidee absee nyaata nyaachuu jiru haradhee fidee akkasitti si goonee jira. Maash teenya hedduu dhiifama. Yoo balleessinillee gaarii. Garuu immoo hedduu takka naa galatu. Wallah hedduu takka naa Na yaaddanii. takka naa galatu. Manni kee gaafa goo miti si qajeelchina. Qajeelchi bakka isiin qajeelchitee dhuftu gaa abseetillee kaameraa duuba kan jiru ogeessa jaalalaati. Warri abdeeshoodhaa hundi keessanuu hedduu galatoomaan isin ijaa waan daawwattaniif viidiyoo kana like godhaa, share godhaa. Maal haa jooga? Subscribe. Bakka subscribe godhaa. Miliyoona haseenu. Miliyoona haseenu. Ay miliyoona haseenu please miliyoona abdeeshoo ayyaa abdeeshoon bakka guddaa jira bara maal. Interviidhaan update isinii dhufa abseen piraankiif diraamaan isinii dhufa hay maal isin dirana hunda garuu subscribe torma takka kan tuquun isinin kafalchiisu hay maal yuutuubarri Oromoodhaa by the way mucaa tokko jira kan miliyoona 2 qabu Kanaadaa jiraatan iddoo na fakkaata dhiyeenya kana jeessanii afaan Ingiliffaatiin dalagaa Oromoo. Oromoon hin dalagu gaa. Ingiliffaan dalagaa afaan Oromootiin dalagu subscribera miliyoona 2 qaba Oromoo keessaa isaa ture maqaan Oromoodha malee gaa inni nu Ingiliffaan dalagaa rabbi gaa fuudhee ajjeesanii. So kanaaf hundi keessanuu mee Oromoo na qofaa miti warra akka ogeessa jaalalaa Efraa Maamilee Ibsuu Obsee Marruu Show hedduu jira gaa waa'een Oro ijoollee Oromoota piraankii daleetu hedduu jira so isaan hunda support godhaan isin jaa selfish hin ta'u gaa nama jaalatu hin ta'u isaanillee support godhaa bakka agartanitti Oromoodha irrumatti tuqaa waan takka isin irraa hin hir'isu waan takka isin nyaatu so irrumatti tuqaa jechuudha. Tarma takka bakka diimtuu san xaa godhaan isin jaa waan daawwattaniif gaa hundi keessanuu hedduu galatoomaa turtii gaarii nagaa naa turaan isin jaa.